Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota Rawzaa Tube hundi keessanuu nagaan kee qilleensarra kan onnerraa mudhisin hagoo isin jecha hedduu isin jaalladha. Hedduu takkaan isin kabaja. Wallahi mara keessanuu jechuudha. Akkuma isin jedhe ijoollee amantii biraallee shama harka fuunee isin jecha hedduu takkaan isin jaalladha. Yeroo hundaa Rawzaa akkasuma teetteetumaan waan gaafatanii teetteetumaa hin naaseen warri jettan hangaan inshaallah waan bareedduu takkaan asii isiniin gabbane isin gammachiisnee maal jennee isin taphachiisnee si wajjin bohaarrutti leenumarra akkan gammaddan abdiin qaban jedhee yaada waan hundaanuu jechuudha. Maaliif namni gaafa akkana taa'ee wajjin haasa'ee akkanattu jedhee yaada wal dabarfataa walitti bohaaraa anamma dhugaaf isinitti yoo himeetiin hin jee warra kaan dhiisaa bakkan kennu warra kaawwaniidha bakkan kennu isinidha warra na jaallattan ana komentii keessan isiniitiin deebisaa warra komentii bareedinaa dubbinaa barreessanii onne kana funtu onnetii keessa jirtan waan ta'eef sanumaafi kana moo itti dhiisa garuu namoota dhawaan dhufeef hedduu takkaan gaddee dhugaa isinitti maa hedduu takkaan garaan kun na gubatee Dikishun waatu na dhukkuba amma reefu mutana argu jira video jechuudha. Baay'ee takkaan rifadhe baay'ee takka maaliif isiniin jedha beektan jiru addunyaa kana keessatti rabbiin nama fatanaa hedduutu jira. Osoma namni hin niyyanne osoma namni hin arkine wanni tokko namatti dhufa jechuudha. Dhugaa rabbii videoon kun maal inni hojjettanillee kun nama kanallee amma isin birattiin bilbilee dubbisa Sa'idoodha jechuudha. Jireenyi isaa keessatti Sa'idoo akkanatti qonquffatee bohoo qonquffatee annugaa viidiyoo sallaalee bakka ni jiraami. An dhiifama irraa ta'a yeroo baay'eellee Rawzaa maa boottaa maal naan jettan dhuguma haaminya nama ilmi nama akkanatti rakkatu kan danda'u. Ani Sa'idoon mee isin birattiin bilbilaa reefu tanallee itti bilbilee nalaan kaafne. Ichi ma boottan jettanii maan gadin buusu abshii isiniin jedha. Bakka hedduu takkaan garaana nyaate hedduun takka akkaan jedhuun wallaalii yeroo inni akkasii boosanii ani osoo gara Sa'idoo bilbile Sa'idoo waan jiru hundaanuu isinii hin dubbisuun jechuudha. Micoo inni itti dabala bitanallee an dhugaa hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaanatti aartanillee an duraa micoo tana hedduu takkaan deeggaraa ture. Sa'idoon osoo fuudhellee isiniin jedheetiniin ture dhuguma shari'aan kennan niitii afur hayyame. Niitii afurii kana keessatti yoo abbaan gaaya qabaatee horachuu danda'e garuu fedhii abbaa tokkooti. Sa'idoo yeroo baay'ee ni fuudhallee jedheetiniin dubbata. Akkasumallee ammoo Sumayyaanillee inni fuutaa ima jettiin dhugaa rabbi wallahi kuni sobaa miti dubbii dhugaati. Sumayyaan asiin dura akkasidhaan turte garuu ammoo tiyyuu ani ho'itti amma ilmaan isaa sitti mul'isu ilmaan isaa itti mul'isu dhorkitu kana dhugumaadha nuti dubartiin hedduu nutti dhagama ana akka mataa kiyyaatti narratti fuudhurra du'aan filadha dhugaa isinii himaami wallahi hinaftuu hedduu badduudhaani maaliif abbaa manaa kiyyaa isuma takkicha qabadde wajjin jiraachuu barbaada akkan itti fuudhu yoo rabbiin inshaallah rabbiin yoo ilmoo naa kennini yoo ammootu ani fayyaa hin qabaanne dhugaadha waa hunda akkan fedhu isaaf ta'uu dhabee yoo rakkate inni sirriidha gabbee abbaan manaa kiyyaa gabbee fuudhuun jechuudha. Garuu ammootu ani akka mataa kiyyaa takkatti hedduu takkaan hinaafa hedduu takkaan hin danda'u jechuudha. Dhugaa qabdi dubartii takka gaafa akkanatti argite jettu miidiyaa irratti kalee biraa deemee hadha waan akkanaa yeroo godhu itti dhagahamuu mala. Ammas deebi'ee mica dhiyaa fuudhu dhiisaa jedhani garuu ana akka mataa kiyyaatti lakki ani garuu uf ajjeesaa namni jedhu kana isin uf ajjeesaa isin jettu kun natti illee hin tolle ilmaan isiillee dhabuun ilmaan isaa jechuudha ilmaan isaa hedduu jaallata Sa'idoon ijoollee isaa namu ilmii ofii eenyu walittiin jaallata. Kanaafuu yoo ani wanti inni akkasitti hunqifate boo kana hedduu takka na dhagame akka dhalaa takkaatti Sumayyaa yoo afaan ka dhageetu taate gurratti numaan dhageetta rabbi jedhi ilmaan isinumatti walitti garsiisa waan jiru hunda waliin mari'adhaa isiniin jaa deebi'a ammoo tiyyuu micoon tunillee jechuudha ilmaan isaatiin addaan baastee
ufajjeessa yoo ati nan fuune jettee ilmaan isaatiin illee adda baasuu hin qabdu dubbiin akkanaa kanaa miti natti hin tolle dhugaa rabbii gaayaata namaa keessa illee galuufi miti hedduu takka garaan kun natti dhagahame yeroo san jechuudha. Dhuguma wayitii viidiyoo sallaalee xumuruun dadhabe hordoftoota fi kabajamtoota kiyya mee viidiyoo kana mee ilaalaa rabbumaa jaashii mee osoo isin taatan mee akkam taatan warri argitanii jirtanii. ሱመያም እንደማጨክኝብን ተስፋ እናደርጋለን። አዎ አጨክንብኝ መቀጣት ያለብን ላንቺ እንቀጣለን። ምን ትያለሽ? አዎ እቀጣልሻለሁ ላንቺ ባቶንም እኮ በቃ ታሳያለሽ ተው በቃ አትሳልቅስ ልጆችን ብቻ ናፍቁኝ ቦን ቪዲዮ ከነ ይላልተ እርቲ ምክንያቱም በጣም ልጆችን ናፍቁኝ ጆሌ ዱያለ ሳይድ ሱመያ ባዳጅሻለሁ ልጆችን أنا كمان تاكي هدو تكنا ألفاتة دوغا ربي ميسا إيدو راتين بالبلا والله أقوم إجمالي سنين دراتين إنتي بالبلا ميسا إيدو إنتي بالبلا تنين جدي هذا ترى هو صافيكا بجمتو تاكي يا والله وانك كنا هم قاري متي في دوغا ربي إلما ما بيادو فيك أبان بوچسون اللتي بوچسون قاري دا متي أبولتي تيات الليونا أركا جرات ديفا ملين الراتي دوغا دا دوبارتي أكو مهتياتي نيادا garuu wanni akkanaa kun gaarii miti siin jedha. Mee irra bilbilutti hin jirame. Mee waamaa inni jiru mee walumaan hin dhaggeeffannaan jee yaada inshaallah. Bilbila kana keessa wanni hin jiru. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أكم نجامي؟ الحمد لله. أنت من دماغ؟ فايا ولا قلت ربي؟ ها؟ الجمهور في شبابك. نجامي؟ فايا على جرتا؟ ها؟ على جرتا؟ أيوة. أوكي. قوي مالي سلا ديفا مالي فيديو ورا بجرا؟ ها. أو بس مالي فأن لقوا ما يدو تكرر فديرو أكستيني فيديو أتي أكسي بوتو سن أرجع دوب سمايا نجول لله ستمو دسو يوسين جتة مسا؟ سمايا بويا لو بترى دي دورة. سما كانت تسديدة. ندة. دوبا تفرنديس تورا مجتة مان. مجتة رو بجهة تندك نوا. Daga hebar sa ito bara kumate tiboto sa ne oduguma garan na nyate garan kunulla fudda dabeti nin turi wallahi ma na boy lim ne makanati. وشنو وجهت كم جابودا. Duuba garumata ettu godhi kaa duuba maal of ajjeesti miti afaan maal of ajjeesa jedhan malee akkami ilma ijoollee hoo akkam goota reemmashi bakka karaddu akka nama tokkotti dhuguma maaliif amma viidiyoo akkuma tasaa viidiyoo osoo waraabaa jiru viidiyoo kan keessan argeetiniin sila saayidoo maaliif akkana hunda akkasitti boo'ichi ati bootu sun hedduu dhagahame beekte ofin cinqeen bakka waan hundayyuu rabbumattuu sirreessa jedheetinii yaada. Bakka cinqii wayii qabaatuun dhabdu akkuma bakka duuba inni dhibeen itti san beekta bakka akkuma rabbummaa siif haa laaffisu qamaan du'aa immoo godhan malee wanni godhan jirtu. Sumayyaallee bakka ittumanni jadi jabaadhu kaa bakka ishee dhiifama garuu viidiyoo waraabu jira akkuma tasaa keessa sii bilbile. Akkasii anqara wajjin haasaa jedhe waan bu'aa jiruun saayyuu hedduu takka gartanii ala jira silaa sirriitti wajjin haasawuu barbaadeyyuu ala jira mana jiru sagalee hin dhageettanii miidhe kunuun akka inni nama wajjin dubbachuu jiru jechuudha. Kanaafuu hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya waan akkana kana rabbiin nu haa baasu waan hin taane rabbiin nu haa baasu isin jedha.
hedduu takka namatti dhagahama du'aayii goonaa fi du'aayii haa goonuu fi rabbiin inshaa Allah isii tanallee micatti matanallee rabbiin qajeelchee fi Sumayyaan ammoo wallahi maashaallah akka amma jettu kanaa miti duraanuyyuu Sa'idoo fuudhii tabarbaadde fuudhii jettiin akkanatti maaliif isin jedha beektan Sumayyaa jechuun hedduu takka amala qabeettiidha. Hedduu takka namattis dhiyaatti hedduu takkas nama jaallatti inshaa Allah isii masar rabbiin nuuf halaffisu du'aayii godhaa fi nuti garuu sirriidha namni hedduun namni akka kiyyaa masaanuu jaallatu masaanuu jibbu ni jiran jedhee yaada ani hin jaalladhu masaanuu dhugaa isinitti hima hin jaalladhu waan hin beeku keessa nama kanaa tokko miti dhugaadha tokko miti isinillee mee taazaba duruunfadha taazaba waan tokko laala isinin jaa hedduu takka hordoftoota akka kabajamtoota kiyyaa ani hin jaalladhu dhugaa isinitti hima sirriidha akka shari'aatti masaanuun hayyamamtuudha. Namni masaanuun bakka hayyamamtuudha miti akka Qur'aana Rabbii irrattillee garuu ni ulfaata baay'ee ulfaata rabbiin si haa dandeessisu sin jedha Sumayyaatti yaa baay'een si jaalladha baay'een si kabaja Sa'idoollee atillee hedduu takkan bakka guddaa isiniif qaba isin mara keessanii mucoosanillee baay'ee si jaalladha dhugaadhaan takka atummaanuu laafii fi takkaafu ammootuyyuu isin maraafuu fallata akka rabbiin isinii buusu garuu Sa'idoo yeroo jalqabaaf akkana inni bu'u kana of waa namatti dhagahama hedduu takka nama rifachiisa yeroo inni akkanatti bu'u Sa'idoon jechuudha bismillah kanaafuu hordoftoota fi kabajamtoota kiyya du'aayii godhaa fi wallah bakka jirtanii hunda du'aayii godhaa fi rabbi waan hunda haalaafisuuf isinin jedha hedduu takkaan isin jaalladha hedduu takkaan isin kabaja mee Sa'idoo kana isin birattuu bilbilee isin birattuu gaafadha jedheetiniin hedduu takka gaafatu barbaade qara kun akka inni ala jiru argitanii miree biziidha ala keessa jira akka sagalee irratti arguu jirtanii kanaafuyyuu inshallah rabbiin nu halaafisisiniin jedha warri waan san dhidhiisinaan jettan an dhiisee jira dubbatuuf hin deemu an garuu yuutuubii yaa waan biraa agarree na duuban malee wanni biraa dalagamaa jiraatan irraa quba takka hin qabu waan takka quban qabu xiqqishii waattuu na dukkubaa ciisuttiin jira amma akkan ka'e kun hojii fuulli kiyyaa hedduu takka na dhiitaheetiin jira waan rafeetiin hin ka'eef jechuudha. Kanaafuu hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa baay'ee isin jaalladha baay'ee isin kabajaa guutummaan keessanuu nagaa naa jiraadha inshallah waan babbareedduu qabannee isinii dhufnaan jedhe yaada maraafuu assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuhu kana booda immoo ani jechuun viidiyoo illee jala isin ilaalle ka Sa'idoo takkitti natti dhufeen akkuma takkitti na dhufee waraabee nagaa naa turaa isin jaalladha hordoftoota kabajamtoota kiyyaa.